شوف دي هنقف نقف هنا شوف هنا قدام ما بنقف خلاص इधर आ यार आज Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota daawwattoota koo hundi keessanuu bakka jirtanitti akkam jirtan fayyaa keessanii warroon amantii biraa hordoftan akkam jirtan fayyaadha bakka jirtanitti nageenya koo sinaa gahuu jecha warroonni chaanaala kootiif haaraa taatan like subscribe gochuu hin dagatinaadha. Warroonni immoo maatii koo taatanii na jajjabeessitan guddaa galatooma isiniin jedha. Maashaallah tabaarakallaa har'a suuqii deemne. Maashaallah kenoo kana fakkaata suuqii sin agarsiisa jedheeni meeshaa suuqii keessaa kunoo kireema adda addaa shaampoo looshinii wantoota garaagaraa as keessatti argama. Maashaallah hedduu tokko namatti tola. Akkasii yoo isinitti tole like subscribe gochuu hin dagatinaadha. Yoo feetan iddoo adda addaa yeroo deemu viidiyoo babbareedaa waraabee isinii dhiyeessa. Inshallah kireema fa'aa looshinii adda addaa bitachuuf dhufnee uffata wajjiniini. Turtiin keessan oolee yaa ta'u hanga dhumaatti isiniin jedha obboleewwan koo. Like gochuu hin dagatinaadha. Koomentii alatti yaada keessan naaf ibsaadha. Kenoo wantoonni diddibatan illee boodaraan kuulii lippistikii wantoonni garaagaraa hundisaa shittoo bukura yookaan hixaana kana fakkaata. Kenoo shittoo babbareeda iddoo kana jira bukurree yookaan hixaana bareedatu as jira. Amma karaa uffataatti dabarree jira. Maashaallah kun uffanni akka kana babbareeda bustaanaa gurdiidha. Bilooza irraan uffatama yookaan tisheertiidha. Kun inni jalaa gurdiidha kunoo. Kun guutuun isaa gurdiidha. Maashaallah tabaarakallah. Wallahi iddoo tokko namatti tola. Gurdiidha kunoo kun iddoo tokko bareedaa zayituunii yookaan magariisa isaati. Maashaallah.
gosa fedhameen jira. Jaakeettii adda addaa, jiinsii, leezarii waan argetu jira. Maashaallah. Leezariidha kuni. Uffata ijoollee fa'aa jira, daa'ima xixiqqoo. Shaamiziidha, iddoo bareeddi shaamiziin kun. Kan uffanni daa'imaa kana fakkaata. Warroonni daa'ima qabdan iddoo kophee, caammolee dhiiraa, daa'ima xixiqqoo, gurguddaa ol keessatti. Kuni kan dubartootaati. Daa'ima xixiqqoo jechuudha. Shaangulliitii fa'aa jira. Warroonni daa'ima qabdan shaangulliitii bittaniif maashaallah. Namni akka shaangulliitii jaalatu jiraate ani hedduun jaaladha shaangulliitii. Kun iddoo uffata dhiiraati. Kanoo surreewwan dhiiraa. Jiinsiin marraa istaayiliin jira. Baay'ee tokko babbareeda. Waaw, hedduu namatti tola wallah. Suuqa guddaadha. Wanta barbaadan guutuu achi jira. Daamnillee jira yookaan warqiini. Garuu isa waraabuuf yeroon arganne iddoo san hin deemne. Kun guutuun isaa uffata dhiiraati. Imaanen immoo saayikilii namaata fudhadhettee boosii. Saayikiliin maallaqaan bitama. Isheen toluma fudhee deebi'ettee wallolti Bangaaliidhaan. Amma iddoo uffata daa'imaa deemnee irraa maashaallah bistaanii daa'imaa iddoo tokko babbareeda. Surree jiinsii kan daa'imaati. Waaw. Kun kan nama gurguddaati. Maashaallah wallah hedduu tokko ni bareeda baay'ee. Uffata nama gurguddaa kan daa'imaa. Wanti iddoo suuqii san hin jirre hin jiru. Waaw. Maashaallah. Kenoo kana fakkaata. Hordoftoota fi kabajamtoota koo laayikii sabskiraabii gochuu hin dagatinaa. Sheer naaf godhaa. Kun naannoo shittoo bakka adda addaa bitatanii iddoo kireema, zayitii, looshinii, kondineeshara waan argas iddoo bitatanii. Maashaallah. Suuqiin baay'ee guddaadha suuqiin kuni. Wow. Hedduu namatti tola jechuudha. Shittu sa'aatiin illee hin jira. Sa'aatii babbareedaa kan dhiiraati kuni.
Kun immoo kan dubartiiti. Oh maashaallah, iddoo tokko namatti tola. Kireema mataa gosa adda addaatiin jira. Baatikaa waan arge jira. Kun immoo iddoo abayyaati. Wow maashaallah, abayyaan numa bareeda. Maashaallah maashaallah. Dizaayinii garaagaraatiin jira. Marra babbareeda abayyaan bakka kana. Wow. Akkasii obboleeyyan koo kunoo kireemni qaamaa kan shaamboo zayitiin gosa gosaan as jira. Wantoonni fuula diddibatan yookaan fuula bareechurre iddoo kana jira. Shittoon, haxarree waan arge, sa'aatiin wanti hundinuu. Maashaallah, iddoo tokko babbareeda. Meeshaan iddoo kanaa bitan wanti hundinuu. Kunoo wantoota fuulatti dibata yookaan fuula namaa bareechuudha. Meekaappii. Maashaallah, iddoo tokko namatti bareeda wallahi.